biyya isaa tiksaa jira marsee gammoojjiif baddaa. Humna addaa koomaandoon ka'ee wal kakaasee holqa ishiitti galchee hattuu gadi yaase. Raayyaan ittisa biyyaa kutataan gaafa roorroo poolisiin Oromiyaa jajjabduun akka feerroo jaarraa kaleessaa sana garboonfataa kuffisee dachee Itoophiyaatti bilisummaa uffise. Gola Itoophiyaa keessa ashirtuuf taxxuuf hariyee warra dukkanaan logdutti aduun itti baree waa'ee keenya ni beeku durii kaasee hangarraa garaadhaaf wacu malee teessoof dhabanii carraa. Kun immoo akkamittiree mukni sibiila cabsaa jiraan callisee taa'ee reef immoo mardoo labsaa. Sirna kaleessa kufe kaasanii dhaabuuf yaaluun qe'ee ormaa keessatti akka abbaatti of ilaaluun akkuma kaleessaatti yoo yaaddan mootii ta'u irriba keessa jirtu kun abjuun addaan ba'u. Isa durii utuu kaasne ni caalaam kan baranaa madaa meeqa soobaan nu callisne mi'a jarana waan meeqa saamaa turteem dachee Oromoo irraa ammas kan ishiin kaattuuf galmicha beeknee jirra. Oromiyaa qoodanii Itoophiyaa